me yarawai ayyana waqayyo dubanna me ayyana namahun dumaf mulati jeramun kis me ayyana namahun dumaf mulati jeram ayyana namahun amen amen yesus goftara amen namni tokko tito macafa tito bokona la malakofsa kudatokko jalqabena dubisa wan gababa yo ka garu gara khara era tindem tan amen amen jeda amen namonni waqayyo ka ribo namota waqayyo jechun namota tajajilen jechu mit sinundu namota waqayyo da amen amen jeda amen kara garum mangenya ni dabadde sintesani barachu amen kanaf bi onoje dati si namo tawakayo namo akayo jeri mina masi wadi namo akajeri namiti akajeri namo akajeri namo akajeri eh namni waka namo akata ukaba namo haka sinago do amen ga sagale wakayo tif durusa kenan namonni guddachuudaf barbaadan namonni jijjiramuudaf barbaadan yo hara jijjiramu fu barbaadan isin waqayyo ayyaana isa akkasinif baayisu barbaadumi barbaadani ha kanaf waqayyo harkarra wanta waqayyo unqabu argachu kan dandeenyu sagale waqayyo dagawurra amen amen jeda amen kanaf sagale waqayyo yommo hara dageessan akka waan istiri wayi sina wayi dubbachaa wakanimmo dhaggeeffachaa jirtan akka laalle sagalee jireenya wanta du'eef jireenya laatu amen amen jedhame amen sagalee namoota dhukkubsaniif dhukkubsataniif fayyaa laachuu danda'u amen sagalee wanta sinjalaa du'e kaasuu danda'u sagalee waaqayyo amen jira yesus amen in argitu namoota tokko tokko yohannis yommuu laaltan mul'ata yohannis irratti nan kufe jedhamiti kabajni okinimo ergama waqayyo kan fakkatu tokko dufe na bira dabate inni nakufe jedi miti achimo dagaru sagale akkane jedun dagai kai dabadu wanda ta uf jedu sitani ma jedeni mi sagale san yo mu dagau ka e dabate amen jilbi sa sin jabate amen har namoni jilbi kesan amen odu sobatin dadabe biya la faka narratia sagale hamatin dadabe harin jabatan amen me sagale waqa jeda amen sagale waqa jirenya la ta jeda amen jirenya la wanta dadabe jeda amen wanta dadabe humna la ta jeda amen humna wanta na jala du ef jeda amen jirenya la ta jeda amen jirenya maqa gofta yesusin harra wanta sinjala dadabe ha jabatu amen wanti sinjala du yarra maqa gofta yesusin jirenya la ta bu amen kae aden debiu amen Yesus eddo Alazar awallame jirutti guyya afur boda deme guyya afur boda deme garu sagale bas Alazar ko tubay jeren maga gofta Yesusin hatta sagale dage sanirra kan kai wanti sinjala tuye awaltani geje tani faili sa cuftan faili ni sar harawa akta yakabana amen harra banamera amen hikati hade mu akaje denti wanti sinjala hidami dinum tide sun hike gadisa amen me hikame jeda amen hikame kana boda jeda amen karanko baname jeda amen wanti na jala hidame jeda baname re jeda amen sagale waqa jeda sagale waqa nafdu fe jeda amen kana bu jeda homtun enda bu jeda amen amen sagale ni michu koti jettemi sagale ni enyu sagale ni michu ko garar mal jida uttala tullu ranimo garbathama mal jid garakodu fe sagale nenyu me sagale michu ko jada harda sagale michu ke sani sinargat amen garakesan humna sindura dabate tarendu fa amen dina sindura dabate tarendu fa amen sagale michu ko ti tullu jechun dina sindura dabat
akka waaqayyo wajjin waliin arganne, eebba waaqayyo wajjin akka waliin arganne, eebba waaqayyo isiniif gadhiise wajjin akka waliin hin arganne, isinii fi eebba waaqayyo jidduu tulluu dhaabbate har'a maqaa gooftaa Yesuusiin tulluu san taree sagalee waaqayyo dhufe. Ameen. Sagalee waaqayyo jireenya namaa hin jijjiira. Ameen. Sagalee waaqayyo biyya hin jijjiira. Sagalee waaqayyo magaalaa hin jijjiira. Sagalee waaqayyo seenaa namootaa hin jijjiira. Har'a namoonni sagalee waaqayyo fudhattan seenaan keessan hin jijjiirama. Naannoon keessan hin jijjiirama. Manni keessan hin jijjiirama. Ameen. Bacha'ina garay qaliwta kaafu Tabka walaw kanubi onkifu Baganan al saklim adaradir alahu Kahuni tabela ya abadi tiliknahu Abadi tiliknahu Abbaan koo guddaadha jedhame. Maqaa gooftaa Yesuusiin sagalee waaqayyoo har'a wanta du'e keessaniif jireenya laataaf. Amee. Abrahaam beektu. Ani wal qolbisiise yeroo tokko tokko. Abrahaam argitanii dulloomee waggaa meeqa ta'e? Sagaltama. Miti? Saaraanoo? Maali sanii maal dhugumsiisti? Saaraan meeqa? Inni waggaa 190 ishee haa ta'u waggaa 10 caala jechuudha. Abrahaam dulloomeera jechuudha. Ameen? Ameen jedhame dhufeetuma itti lallabe. Saaraatti illee lallabe. Dullatti saaraan fuulli walitti dadacha'eetu sagalee waaqayyoo mura geessu. Bareedduu taate. Ameen? Ameen jedhame? Har'a maqaa gooftaa Yesuusiin. Amee warri abbaa warraa qabdan sagalee waaqayyoo kanarraa kan ka'ame maal haalta bareedduudha. Bareedduu taatanii mul'atan amee maal saaraa beektu waggaa 70 oluyyoo mul haaltan barras Abrahaam dulloome miti saaraan ishee waggaa 60 taate saaraa waggaa 60 tana inni gara iddoo biraa qabee yommuu deemu namoota Gibsii bira Abrahaam saaraa arganiiti hin hawwan hin kajeelee namicha Abimeleek jedhamu. Maaliif kajeele jechuun sagalee waaqayyo santu qaama ishee haaromse. Ameen. Ameen jedhe. Sagalee waaqayyo yoo dhageessu fuulli dadachaa'e kun ameen ifa addeema. Ameen. Maaliifi yegzaabeer zayit jedha. Ameen. Dibatni kennaan araarri ayyaanni waaqayyo jedha. Shamgilinaan yaalamallamaal jedha. Ameen. Namoonni tokko tokko waa'ee Joseph Prinsiin itti miira. Namichi dulloome bari jiru. Umriin isaa baay'ee guddaadha. Abbaa ta'e amma ilaal ammallee akkasuma jira namichi. Hin argitu ati ilaaltamire. Namichi namoonni tokko tokkoon beekan. Umriin isaa deemeera namichi anuma gaa. Anillee waggaa 10 irraa akkanumatti hin argitan. Isinitti miira maaliif jette sagaleen waaqayyoo amee sammuu keessan qaama keessan amee hafuura keessan hunda hin haaromsa amee qaama keenya hundarratti hafuura irrattis lubbuu irrattis ilaalcha irrattis. Qaama keenya kanarratti siin hojjeta sagalee waaqayyoo amee. Amana dhugaan isinitti himaa sagalee waaqayyoo jabaadhaa qabadhaa. Isa malee waan takka gochuu hin dandeessan. Ani har'a dhufee bilbila keessan isinitti himuu nan danda'a ta'uu danda'a. Kennaa waaqayyooti. Aasteer jedhee maqaa kee waamuu nan danda'a. Ta'uu danda'a. Isha Aasteer siin jedhe. Maqaan kee kutaa tokko hanga 10 waamamaa ture Aasteer. Miti? Maa sarpiraayizii hin taane barsiisaan kee maqaa kee kutaa tokko irraa kaasee hanga 9 yoo urgeessaa fuufamu. Kutaa tokkotti waamamti kutaa 2 sarpiraayizii taate. Waaqayyo amma maqaa keetiin hoos hidhee maa sarpiraayizii. Abbaa ta'e waan fe'e sitti mee hafuura waaqayyootiin ayyaana waaqayyootiin deemuu nan danda'a. Isin wajjin kan turu bara baraaf garuu sagalee waaqayyoo dhaame. Ergamni waldaatis inni guddaan sagalee waaqayyoo lallabuu dhaame. Isa qabda taanaan ati yeroo hunda dureessaame. Namni dureessa jedhamu nama sagalee waaqayyoo qabudha. Kanaaf namoonni as jirtan hundi keessan sagalee waaqayyootiin guddadha. Isa maal jedhamti seetee yenebitee jedhan afaan oromiffaatiin hin jiru hin qabnu ta'a akka waaqayyoo haa galatamu. Yenebitee maal jedhamu?
የኔ ቢጤ ከረቱ እሺ የኔ ቢጤ ጽዋ ገብርኤል ነገስ አራ ማን ኡርጌሳ ትጀዳመ ገብርኤል ኡርጌሳ ቢኦልት ቶርባን አራ አ ምንድነው የሚለው ማን ባለ 8 ያስጠመደ በ18 እኔ ነኝ የምትለ ገብርኤል ወዳጅ ማን ነ ጀዳ መነሳት ይታኒት የዛሬ ሳ የዛሬ ወር ነጋ ነው ጀዴ ዘኔን አርከባስ የኔ ቢጤን ሶናሲት ደገስ ከናፍ ጂአራ መነዘኔት ንፍ መነ ኡርጌት ንፍ ተሰሩፍት መነዘኔት ወላርጊተን ጀሬን ሶን ጽዋዶ ግዲ ጋሩ እንዱግዱ ናማ ከማት ቢያላፋ ናናው ኦሉንጀር አባቴ ሰገለ ዋቀዮ ቀብደታናናት በይክታ ጉዳን ጥቃን ሲትዱ ፈማሊያት እንደምቷ አሜን አሜን ጀራ አሜን ንሞኒ ሰገለ ዋቀዮ ቀበል ወይኔ ወይኔ አኒማል ሚልኪያስ ቤቱ እ ይሳ መጻፋ ማሊዳ ዜና ጀደም ዜና ማል ጀደም ማሪፋ ሴና አከሰምዲ መጻፋ ሴና በቆና ቁደሰዴ ቁዳፉር ቁደሸን ሙዱ ቢስተን ነሞተ ዲባፉ ራጆ ተዲ ባፉር ቀባ ነምቺ ወኖ ጀደም አካብ ጀደም ራጆኒ ዲባፉር ጋሩ ይሞተ ጀደኒ አካብ እንገለባ በጣ አከራጆናም ቢየ ቡልቾተ ቢያ ሶበንከን ሙቱማ ሶበን ራጆኒ ኢትዮጵያ ሙቱማ ሶበን ወልዳ ሶበን ኡማታ ሶበን ቢየን ሶበን እንቀበል ሰገሌ ዋቀዮ ቆፋ ዱጋ አሜን አሜን ቢርባኑማ ከኒ ቢሲን ባዙ ሰገሌ ዋቀዮ ቆፋ አሜን አሜን ሰቀባና ናቲ ሞቲስተይ ወገና ወልዳስተ ይሰዱራ ዳበታ አሜን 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 ጀዲ እርገማ ዋቀዮቱ ዱራ ዳበታ አሜን አሜን እርገማ ዋቀዮ ሰገሌ ዋቀዮቲን አላሲትሉ ፈዩ እርገማ ዋቀዮ ምት እርገማ ሰይጣናት ነምኒስ ergamani sato sagale waqayotin ala sitti dufnan ergama setanatin isa duros tabachu kadande sagale waqayo qabatti ti amen namadi bavur immo ta jerane demi gara warana demi jerane kuno nami chitokka magara bole kana namota meka qabamanin argajeli qabamani kuno namina biname jeli abate qabamani ojeru sikabani argita inta uka waqayo sinjerei dabar lolaye demu ba sagale waqayo qabachu qabda ቲ ዝምጀት እንተው እንተው ጀሪ እንተው እይ ቀርሽባ ኢየሱስ አገር ነምኒ ሁምነ ከነርገት ዋቀዮ ጂጅራት ይቆፍ ሰገለ ዋቀዮ ቀባተን ቆፍ ቀባዱ ሰገለ ዋቀዮ አሜን አሜን ኢሞታ ኢኖታ ኢናጀሰ ጀሪ ነምኒ ዲባ ፍርጀት ሚልኪ አስተክቲ ንፍቲ ወኑን ባይነ መጽሎራ ዮሳፍጥ ጀደሙሱን ዮሳፍጥ ማል ጀዴ አከረ ጀዴ ዲባ ፍራንከና ነሞት ዲባ ፍራንካና እቲና ማነጀ ነምኒ ቢራንጂራ ሜ ሰገለ ዋቀዮ ከንዱበቱ ጀዴት ጋፈቲ አቺቦረ ነምኖ አካብ ኩንዱ ፈት እንጂራ ገሩ ኢሰ ሚልኪያስ ጀደሙ ተኮ ቲክሴ ወይቲኒ ዋይኮ ዋንጋሪ ዱበቱ ነምጂ መቃክ የበለሳ አናፍ ዋንጋሪ ዋን ዱበነ ፍሰ ተፈደራ ኩኖ ዲባ ፍር ዋቀዮ ለኮፍ ሳኖ ጀቱ ጀዲና መሲ ብረጁ ቶኮታይን ወጀተ ጀሪ አሜን ቶኮኒ ሲን ወጀተ ጀሪ ነማኩማ ቶኮ ኢሳም ባህያ መንጋጋ ተክቲ ምቲ ኢልካና ሬት አካሚቲ ሚልካና ሬት ናማ ኢጀና ነማ ተካሩ ኩጣ ሸፋፋ ለናም ኢትዮጵያ መተከዲ ሲቲ ብራንጌ ሲተ ሶምሶን ገሩ ማሊፍ ዋቀይ ወጅኑ አጅሩ አሜን አሜን ከናፍ ሜዋማ ዋንኮ ገሩ ኢን ጋሪን ዱበት ጀ ነምጨቲ ዱፍተ ሰገለ ዋቀዮ ቀብት ሰገለ ዋቀዮ አሜን ነም ተኮቶኮ ሲንጂቡ ደንዳ ሰገለ ዋቀዮ ቀበተኒ ሰገለ ዋቀዮ ቀበተኒ ገሩ ጅበምተን ጀቹን ሲንደጎንጎርተን ጀቹሚት ናንቀ በጀድሜ ከነጎቹ ዳፍ ገሩ ሰገለ ዋቀዮ ቀባቹ ቀብደና አሜን ከናፍ ሰገለ ዋቀዮ ዲፍኮ ፔሳ ኢሳፊዮሉ ኡፍኮ ፔስተን ኦፊ ከሰንጅራችፍተኒ ካንስ ጅራችሱ ደንዴሱ አሜን ኦፊ ከሰን ፈይስተኒ ካንስ ፈይስቱ አሜን ናምኒ ኦሱም ኦሲም ኦፊም ፈይነ ማፈይሱ እንደንዴሱ አባ ወፊፈዩ ቀብዳ ከንሲፈይሱሙ ሰገሌ ሳት ሰገሌ ሳት ሪት ከበዳመ ከና ፋራ ሰገሌ ሳራ ከንከይ ወንት ሲንጀላ ደደብን ጀባታመ አሜን ጅራ ኢየሱስ አሜን ከና ሰገሌ ዋቀዮ ሪት ደገ ፈዳ ደቂቃ ቁደን አከነ በረና ደቂቃ ቁደን ቁደሽን ጀቹራ ኢየሱስ ጎፍታራ እሺ ቲቶ ለኮሳ በቆና ለማለኮሳ ኩዳ ቶኮ ጀልቀበ ናዶ ቢስታ ሲኑንድ ከሰን ሪት ደጋ ሙንዱማ ፈይነ ጀሉ ሙሊሴ ዋቀዮ አያነ ኢሳ ለማውንድማ ፈይነ ከሙዲሴራ ኢየሱስ ጎፍታራ አሜን አሜን አያነ
nama hundaaf maal ta'e jedha barumsi mul'ate ameen waaqayyo ayyaana isaa nama hundumaa fayyisu maal jedheera mul'iseera mee mul'iseera jedha ameen ayyaanni mul'ate ayyaanni waaqayyo kun kan maal godhuudha kan nama hundumaa fayyisuudha ameen ayyaanni waaqayyo nama gariitiif qofa nama kaaniif kenname kaaniif kanafee miti fayyinni waaqayyoorraa nuuf ergame ayyaanni waaqayyoorraa nuuf ergame hunda kan fayyisuudha ameen kanaaf namni gooftaa yesuusitti amane ayyaana kanaan fayyeera ameen kennaa waaqayyootiin fayyiteerta ameen kitaabni akkana jedha ka'a gooftaan waaqayyoon namni isatti amane hundu akka fayyuuf akka jireenya bara baraa argatuuf malee akka hin banne ilma isaa addunyaa kana hunda jaalatee maal jedhe kenne mee naaf kenneera jedhaame inni yesuus jedhama jedhaame qoricha jedhaame fayyisaa addunyaati jedhaame yesuus gooftaadha waaqayyo akkana jedhe addunyaa hundumaaf namoota hundumaaf mee namoota hundumaaf jedhame ameen ameen iyyesuus hundumaaf du'e abbaan keenya waaqayyo immoo iyyesuus gahaa akka ta'e amaneet qoricha godhee nu ergaame maal seetan laala sirriitti dhagaa dooktarri isin mana yaalaa deemtan mana yaalaa deemteet kininii takka yookaan immoo ishii tana takka qoricha tana takka isiniif kenne nam tokko kana shan osoo dhugee maal ta'a kana sadii osoo dhugee hoo tana al takka dhugee jedhamee tana dhugee fitu qaba kanaa gadii soo dhugee hin fayyu dhibeen keessatti hafa kanaa olii soo overdoozii dhufa peenteen tokko tokko maaliif akka du'u beektu qoricha waaqayyo kenneef hin beeku. Qorichi lallabaa bira akka jiru barbaada qorichi raajii bira jiree barbaada qorichi iddoo garagara qorichi iyyesuus ame inni immoo hunda keessan keessa galeera ame rakkoon maaliidha yoo jettan ani dubbisee yeroo mara hariiroo sagalee waaqayyoo wajjiin fi afuura waaqayyoo wajjiin qabaachuu fi ati immoo qabaachuu dhabuudha malee yeroo hunda inni si keessa jira ame mee iyyesuus na keessa jira jedhame iyyesuus na keessa jira jedhame. Qorichi waaqayyoon gooftaan keenya nuuf kenne fayyisaa hundaati ameen isarraan paastariis jedhe qeesis jedhe taskaaras jedhe warra kaanis warri keenyas kadhannaa waldaa hoogganaa waldaa miti ittis dabaluu irraa sirrisuu hin dandeessu iyyesuus qofaa isaa gahaadha ameen iyyesuus gahaadha jedha ameen iyyesuus baqina obaluski ameen gahaadha inni kanaaf. Ayyaanni waaqayyoo nuuf kenne kan nama hunda nama eenyu ameen gahaadha kennaan inni nuuf kenne musliimas ortodoksis pirootestaantis kaatolikis hundaaf gahaadha ameen waa'ee mana amantaa minaamina kan isinitti himaane mana amantaa laayisansiidha nagdi fiqaadiidha ishi musliimas mootummaarraa iyyama qabeeti. Maskiidoo fi babal'isa nullee laayisansi fudhaniitu mootummaarraa hojjechaa jira ortodoksiinis laayisansi akkuma alaar suupparmaarkeetii giroosarii mana foonii banan kana akkasuma iyyesuus kana baneen deemne ameen inni ani jireenya jedhe malee noo addaraashii tokko fooqii tokko siniifan ijaara jedheen dhufne addaraashii waldaa siniifan ijaara jedhee deemne iddoo akkanaa amantaa akkanaa siniifan uuma jedhe ani maaliidha jedhe mee iyyesuus jireenya jedhame. Mee inni jireenya jedhame ameen jireenyaan qaban jedhe anumatu jireenya jedhe ameen iyyesuus gooftaadha amantaa garaagaraa uumee hin deemne iyyesuus kanatti amane hin fayya kanatti namanne simpil godaashi nama tokko tokko amma mee gara maskiidaa kana gooree obboleessa koo nagaa gaafadheen ture bayyesuus ta maskiin liggabaan jiru abbaa ta'e maaliif hin galle maali achi obboleessa kee achi jiruuf iyyesuus hin duune. Mana ortodoksii maali jedhama waca bareen ta'inaa jedhaan nama si bira jiru iyyesuus waan akkanaa hojjatee hin deemne ame laaf jaaladhaa iyyesuus nama jaalata ame iyyesuus jaalala jedhame iyyesuus jaalala bakka jibba saba kama jibba amantaa bira hin qabu jaalala
ufiti kabe bolesa ke ufiti kabe boletike jalka ba jala la dursa jechu en hundumaf de me hundumaf de jeram eh ortodoxism by jesus anta ndezi bezi tgabale bezi seena mal jesus mana bo ademe miti mana sargis de miti bo alazaris de miti ndemne demera eshi ayana ho ndemne ndemne ayan ayana you don't kabajen johannes bokona torbarat demme mundem me demme jeda jesus namuhundaf gaada me kanaf ayana namuhunda fa jesus malgodera waqayon mulisera ayana namatokof mulise namatokof indoxine jesus amen bhai ban ajay jesus esati fanifam ya esati fanifam fanurat tigara tagara tibayeti wor tunurul basarit fanurat lafarat infannisni malif lafarat infannisni yesus hunduma fakamulatu fami amen amen waqayyo hunduma fmulise jerami altemet daiman illi akalaltu worri komatin gaggababona kazakiyos jirtu konin illi kaf olma jerani lalan in olma sani garar rasani garar mulat fannur ol hundu kadadabes chise lalan malinni kafanni fami ku yesus amen daiman ile kuno yesus fanni bamed jaban ile illala ye kankumati kabus kankumati deras gababa sakalalo waqayyo isa ol baze amen amen gararra takarra ogoni yesus gofta amen kanaf doksan injir hund ke sem faytani irtan amen amen jere amen ega ayani mullate kun garu ergena moto hunna fayise bodam man hojjeta point is sadis ritim isa yemetan fito ayana nama hullu ma fayisu waqayyo mal godera mullise nanjera mullise era eshi ayani kun mal godeme dememi ayani waqayyo kunis ayani waqayyo kunis me ayani waqayyo kunis jedame ayani waqayyo amma wae ayani waqayyo kana ibsu edajechu da sagale waqayyo amen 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 jedame harra ayani waqayyo malif akkanuf kenneme ubachunu fatawame nemtoko toko bektu ayani waqayyo malif akkanuf kenneme yumbeku ayana saati infarfada ayana saatu akkana gorejera ayana saati injirada jera ayana saati infayejera ayani kun malif sikenneme ayana ma ayo muminanum kabdi wonorilen kabamiti injira ayana matawfin kabanamundu garu ayani waqayyo sif kenneme malo jeta sibir waqayyo jakeenya banu amen amen injet yesus goftar kanaf sirrit beka eshi mi waqayyo male jiraachu tajeeda biye nafaysa hamas galle baraka kees of qabut thank you eshi ajeedat namoota waqayyo taane akka jiraalu gursi gara galitti mudeemsa thank you amen ayyanni kunis jedam nui waqayyo male jiraachu wakanimmo kajeltu tane akanjiranne mal kajelu waqayyo ndizani biyala waqana kajelu waqayyo kajella rasina olchu amen kajeltu nta injeri me na micha asjunu kajela nta injeri me ade sebet kajela nta injeri kajeltu sinda injeri malgere waqay eda kajeltu jechun abba male jiraachu da menam tokko kajela kanjeda mo malida me ko namne hado fitin buddena jedu kajeltu jedama namne abba fitin kajel buddena gafa to kajela jedama namni mati ofi kesa jiraate wan argate nyaate wan abe mo ise mana abba ofi jiraatu kajela jedama kajela ne nyuda ise mana mati ofi ise jiraatus argatus tabus mati wajji jiraachu dise ollade me olladan kanana goda jerugo ollan suni mo mati da lola waqayyo fi addunyan kun lola lola je dame lola de akkamiti dina abba ke tirat kajeltu in kajelu je men kajelu je dame kajeltu penten kajeltu ninjirti pente kajelan ta injerime sirrit o kajelan ta injerime kajela jechun malida abba ofi dizani dina wakanimo nama abba ofi wajin wallole abba ke wajin wallole biradem tetet malakasinyachi sun bektuwar me koko abban ke ya abban ollanto ku wallole
mana dina abah kau demi unyad, insya kuat. Anak ibu amai ramah, laki mcaan warak kita unyadi nanjirer. Malih, insya dah tan amni sif kali, insya dah tan. Adunya antun wakaiyo jilola wan tatif abah kau agai serit, lola wan tatif sif kori cacingnya jist. Massive Kennedy, divisive Kennedy, the pinnacle Kennedy, you massive Kennedy, Nagasif in Kennedy, Kanaf, Wakayodan, Gargarbate, Wakayo Malejiratu, a Kajel to Jetu, Kajel to Tajerime, a banke Warunda Kabame, Wakayo Warunda Kabame, Nama Nagabar Baduf, Naga, Nama Jalala Barbaduf, Jalala, Nama Warunda Ayana Barbaduf, Ayan Nisaba Yedu, Amen, Me Warunda Kabajerame, Kanaf Jenima, Kajel will be Yalafaka, Amen, Amen, Kanajetu, no Jetin Jetu Mitimo, Serrit Balansi Kesaniga, Be Yalafaka, Dress at all covered, Amen, Jera. Malif Rajiv berbadu, memang bahasa awasan dem tuat yang Rajiv berbadu. Nikding kau najala kasar eh, memang je ter dem. Tapi ni nak garis serik, serik tidak lal. Shai guru guru, akai akai. Garbu silang kau na guftan awul fah. Tapi, wang kau, kami kira kami. Malif, maloji untuk fatina hoji. Hoji ujanda, wakai yo hoji akak kesan ini epis. Tapi, piye lafah nombor baca zoom itu ber. Ati garu wakai yo cari ciste piye lafah kena injalat ini dah. Kam tu sif dursa. Wakai yo dah mau piye lafah kan? Hah? Wakai yo dah. Ani roba ye insit mami. Karshili orang kau harga tu tiko asjala fideti. Kamangisti kana ni ni ada rakan angkasa. Kamangisti kani garu bahasa ni tu. Kunelli wata rumo kaisa le bahasa ni. Esha to kosba fajar. Beri la ni tu. Malif. Ani gofta beri kana ati malay beri kun gofta nara tinta ujere ta ni tu. Amin. Me ani karshit af gofta najer amin. Ganzab ni gofta nara tinta ujere amin. Kanaf akka kajel tuntane wagai yorra. Adda bane. Malakan tanif. Akan jiran nif kajel tu akan tane aci tanseo sultan asa tarlo amku benda mana tanap edon itu dah bejut cula Yesus gofter kajel la biya la faiz Hamas ganeger barakah nak esa of kabuti kajerin nanti namu tawak ayo tane akan jiran nu gorse gara gari tinu deh bisa ajar amir Kajella rayos ini bismillah tiguna ayam ni wakai of kamu akan desu malah akan desu of kamu akan desu tok lama fau kajelum mana nak kajratu sigorsa mana gorsa jadi amin sinif galemi kajella ralan sin deh bismillah amin biya lavakan akan kajelle wakai yomale akan jiranne. Adunya kan akka genten, adunya kan akka tufatan singgoret, sin debiset, acimo of akka bitter, amen, of akka kabutan, amen, akka suma simo kajelumman an akka jiratan, amen, goda, lama faho ingorsa, mal goda, me ingorsa jir, amen, ingorsa, seto kufarat yo mulalta, wakayon ala abba fetan, wan fetan kabacuran desu. Garu, bukan ini seni timu. Namun ini jadi, biarlah fakar hunda usu. Faida ofitif allce, ukurmu usu argete. Kebanyakan biarlah fakar hunda usu abat jera. Lubu isahatif garu, wanto kuhun kaban malisa fayer jadi. Jerengi isah barabaratif kantau hoin kaban malisa fayer jadi. Kanaf abadi, biya lafakan hunda bitte Yesus hong kabani. Biya lafakan hunda kabenya biya lafakan hunda furate wakaiyo hong kabani adi. Jirenya je cuni sami daba. Jirenya je cun wakaiyo jinjira curame. Jirenya je cun kabenya je cun wakaiyo hong kabal curame. Yesus malek kabenya kabur hundum tu. Doa barabara rasifa Yesus dan dom. Yesus garu eberame. Doa rame. Yesus goftar. Infai saya nama, kanaf serit Yesus itu mentera. Abi ini gudang kesan Yesus, amen. Biya lafakan engkaje lujur, amen. Arah engkaje lujur, amen. Engkaje lu berbadanis injira, karena injira indendesu.
garuu nagaan inni dhugaan hin argamu. Amen. Yesuus akkana jedhe, ani nagaa koo isiniifan kenna jedhe. Nagaa koo isiniifan erga jedhe. Nagaan ani siif kennu garuu jedhe, isa addunyaan isiniif kennitu sanii miti jedhe. Amen. Isa samiiti. Nagaan addunyaa isiniif kennitu abbaate galgala baay'ee si gammachiisti. Galgala ganama moo hin argattu shisa. Namni tokko tokko nagaa barbaaduudhaaf halkan dhugaa bulaa ganama hoo ba'u. Machiin hoo isa dhiistuu maal godha? Isuma dhugaatii mataa hadoochee dhiisisan ganama yaadateetu mataatti baatee zoora. Galgala sitti dhuga. Nagaan dhugaa kan jiru Yesuus bira. Amen. Nagaan dhugaa Yesuus yoo ta'e maati? Ibidda keessa yoo jiraatte inni si wajji jira, ibiddi si gubba. Bishaan keessa yoo tartu inni si wajjin jira, bishaanichi si liqimsu. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusiin nagaa isa dhugaa har'a isiniif haa baay'atu. Yesuus gooftaadha. Kanaaf Yesuus qabeenya jechuun waaqayyoon qabaachuudha jedhe. Biyya lafaa kan hunda bulchee namni waaqayyoon hin qabaanne faayidaa homaatu hin qabu jedhe. Kanaaf ayyaanni kun inni tokkoffaan namoonni waaqayyoon malee akka hin jiraanne biyya lafaa kana gananii qajeelummaadhaa fi ofii bitanii akka jiraatan kan godhu. Amen. Lammaffaa namoonni akka hin balleessine kan gorsudha. Maal godhee deebisa jedhe? Gorsee jedha. Ayyaanni waaqayyoo ayyaana nama gorsu malee ayyaana nama arrabsu miti. Amen. Amen jedha. Amen. Yesuus argitanii dubartii yommuu dhiira wajjin qabne jedhanii tumuudhaaf fidan maal godhe Yesuus? Isin keessaa namni cubbuu hin qabne maal haa godhu? Dhagaa duraa itti ishii haa darbu dhagaa duraa irra haa buusu jedhe. Hunduu of laalu cubbuu qabu. Yesuus qofti cubbuu hin qabu naame. Yesuus qofti qulqulluu ture. Amen. Osoo dhagaa darbachuun barbaachise Yesuus hin darbata ture. Kennaan waaqayyoo nuuf kenne Yesuus inni fayyisuudhaaf dhufe malee namatti murteessuudhaaf hin dhufne. Amen. Nama amen jedha. Kanaaf Yesuus illee ani sitti hin faradu deemi jedheen. Kanaaf gorsi lammaffaa waan akkanaa kana maal hin godhin hin hojjetin jedhee gorse. Kanaaf inni lammaffaan hin gorsa hin barsiisa. Inni sadaffaan immoo achumaan jedha itti aansees abdiin keenya isa eebbifamaa fi ulfina isa deebi'ee mul'atu sana hin eegganna. Inni mul'achuuf jiru sunis Yesuus Kiristoos inni waaqayyoo keenya isa guddicha fayyisaa keenya. Amen jedha. Amen. Maal jedha? Ayyaanni nuuf kenname kun immoo inni sadaffaa irratti maal akka godhu beektu? Abdii keenya Yesuus Kiristoos akka eeggannu nu godha. Amen. Amen jedha. Amen. Yesuus inni fayyisaan keenya sun deebi'ee dhufa. Amen. Kennama ergaa siif kenne si gaafachuuf hin dhufa. Wangeela lallabisiin jedhami lallabde. Faarfadhu siin jedhami faarfatte. Kennaa inni yommuu ol deemu siif kenne sana si gaafata. Gaaf tokko immoo dhufe hin deebi'a jedhamee nama si bira jiru. Kanaaf ayyaanni waaqayyoo kitaaba qulqulluun dubbisiin jedhu hin jiru jechuudha. Ayyaana hojjeta jettee kitaaba osoo hin dubbisiin boraatii godhattee irra fiixeen teeku dubbisii jedhee nama si bira jiru. Ayyaana hojjeta jettee waldaa kadhannaa irraa nabiin abbaate. Ayyaanni abdii kee Yesuus Kiristoos jabaattee akka hin eegne, ayyaanni abdii kee Yesuus Kiristoos akka hin lallabne, ayyaanni waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos akka hin haasofne si godhu ayyaana gooftaati miti. Ayyaana hamaati inni haadhamu sirraa. Amen. Ayyaanni waaqayyoon siif kenne ayyaana nama jabeessu. Amen. Ayyaana kadhadhu nama godhu. Amen. Ayyaana lallabe nama godhu. Ayyaana faarfadhu nama godhu. Ayyaana obboleessa kee barbaade nama godhu malee ayyaana hojjeta jedhee asitti taa'ee hin ta'u ayyaana miti abbaate. Ayyaanni dadhabaa nama godhu ayyaana waaqayyooti miti. Ayyaanni waaqayyoo abdiin keenya Yesuus hin dhufa. Zim jedhee dhufaayi maal hojjattee jechuuf dhufa bara? Maal hojjattee kennaa ani siif kenneen? Man sartashaan bakka charch sandee lammaffoo hamuusii dhufnee waaqeffannee deebi'uudha. Lubbuu biyya lafaa kanarra jiraniif hammam of kennineerra? Saba keenya hammam tajaajilleerra? Biyya keenya hammam tajaajilleerra? Kennaa kiiboordii waaqayyoo siif kenneen waldaa hammam amanamaa taatee tajaajilteerta? Abdiin kee Yesuus hin dhufa. Fayyisaan kee Yesuus yoo dhufu garuu fayyisuuf qofa hin dhufu. Amma abbaa kun
murtidaf isduf kanaf think on it ratti adu qabda yesus fa yesuf dufera murtidaf imonuf malifi kanaf ayani sifke nabigun kana siada chisu qab ayani jazbana magodo ayana wagayomit amen am fakenya fa nami ayana to jeta sha ayana daftara qabi kotu male walda ayana ayani mare warra warra qabo kitabu makana re minfit kanu marra gabarre fa makana bar dubisne tu kam nabar un waraqada e waraqada kanu dubistu garu ayana argatame hafura sa argatame kanaf sirit jajjabada walda daf sagale waqayotif okay sirit of kenna yero kesan kenna ila wonno kesan ija kesan sirit sagale waqayo rakoda abdin kenya yesus innufa innufa ame innufa ame kenna inisif kenna amma makaito jete sigafat nam tokoto kumal jere sidin namni tokko jere gufsan yesus yo barsisu isa tokichaf ganama wamiche gode fujako jetu namichi tokko midi isa tokko saati jarat isa tokko saati me karate du saati kuda tokko rat du bemidi namota saati gana gara rat du fan minda sani omu kafalu namichi mal gode saati hundu mafu mal gode walkite kafale inni ganama du fesun malifi ati isa ganama du fevi isa boda galgala du fevi kite kafalte jeren kanani kafalef maltu sigalche jere kanijechuni walda su tademiti yorodumu gau gai jechu midaba yorodumu gau ogese nyata yu abba e gajal kabane abansi kedite gajal kabre kite nyata namni gajal kabadu fe afura sitti gadifamu kadanna rakase waqe fanna rakase sagale waqayyo rakase hundu margat namni boda dufeo wan amma boda ori dufu amma summarization summarize yo mugaru barum sakhi yo mun golabu du fajachu argate mal barsisu fi yesus jechura ati wamichi ganama ammam ammarra jalqabe yo sige ammu makaw qabre jechura enni sa ajarra ho sagayo sa ajarra mal jechura yero darga gummati namni waqayyo nargatu injira ergesani jalqabe abdi sa yesus kristos abdi dane gacha ame demqina ne gacha egu qabajechura daimu mada goftargat enimo darga gummadan goftargat hero jabate gaso demi ja oltaye jechura enile saati goftargat sanira demqina isa waqayyo abdi sa egachu qab enile jarsumma ogasa de tamatile yodofe waqayyo malqore jechura infayisa saati wamichi sigaerra jalqabde debila tutu gila lamamale ni kafalu kundaf kitte kafale jechubit hundafu akka hujar kattenen kenne jede waqayyo ame akka maliti ayana kan ayana kotin jeda amma hodu fu yesus akka huji kette sif kafalu fu famale ayana satin sif kafalu nu baba tritti begu qabder amma mujecha yirten sagale waqayyo isa dagessan kanaf amma mufkenna yirten ayana sif kenne mef amma amana maada ayyani jazbana magodu salo kadanna na majibisisu sagale waqayyo na majibisisu waye waqayyo jachu oji waqayyo jachu jibisise wanu mato kur ayyana satunu intau han hakka huji harka saritin kafalaf jid huji harka kreatin furat abdin ke yesus yo mudufu inni sifayise demu inni sifayise deme boda yo dufu garu ame akka huji harka kreatiti sike nu fumele sifayisuf mi yesus goftar sifa yesuf qofamit kanaf sirriti beku qabde kanaf abdigenya yesus akka egenu ngoda yesus wodufu akka harka koti wanaf kenuf dandafe harka ku wangari gari hojjechi same yesus yo munufu abdinke ye yesus afan koti wangari hojjede tani sega akka afan koti tinaf kafale jechuda akka milli ko dar kafale tinaf kafale akka harki ko hojjete tinaf kafale akka samun ko yade tinaf kafala abdinke ye yesus gati kenya nuf kafalu fu fame amen kanaf akka gati qabdan yadachat hojjetu qabdan huji waqayyo mojjetta kanaf sirriti beka enni umura enni sera irra darbu hunduma jala nu furudaf sababoma warra hoji garitif inafan ofisatif kulle sudaf ofisan ufkenne yejere sabagari akatanu midi qulqullu akatanu yesus enyu ken waqayon
Yesus Kristos nu kenne Yesus immo akka nu qulqullu taane sababo amaatane nama qulqullu taane jiraan ofiisa nuuf kenneeda kanaaf abdiin kee Yesus inni dhufuun kan ofiisa siif kenneeda atu of kee kenniteer taayida waaqayyoo nu agargaaru amee kanaaf ayyaanni waaqayyoo ayyaanni nama hunda fayyisuudha ayyaanni waaqayyoo nama hunda fayyisu kun immoo tokkoffaa waaqayyoo malee akka hin jiraanne biyya lafaa kan akka gannu kan nu godhu humna nuuf kennuudha lammaffaa kan nu gorsuudha maal nu gorsa waaqayyoon akka sodaanu mee waaqayyoon akka sodaanu jedhi waaqayyoon sodaatu jechuun waaqayyoo irraa fagaachuu jechuun miti namni tokko tokko waaqayyoo nan sodaadha eshi waldaan deemu warra jedha waaqayyo sodaachuu jechuun waaqayyo irraa dheessuu miti seexanatu barumsa akkanaa barsiisa waldaa akka hin deemne har'a akkana taateerta chigirii dhumameera har'a deemee namni dhukkubsate mana yaalaa deema moomoo na yaalarraa dheeffa asumatti yaalamta amee mee ameen jedha qorichi asuma jira mee qorichi as jira jedhaame andaani gizee badan basumuun andaani gizee sau basigaa idakma fooniin daldaba namiti yeroo daldabdan sana seexanii dhufeeti aree ahoon hidha shiltaa malkii noo charchi gabata shiltaa malkii noo waaqeffachuu edda asiin jedhu kanaafuu maal goota waldaarraa akka haftu si godha achiyoo borullee nafta achiyoo achumaan si fageessaa deemu waaqayyoon inni ba'aan isinitti ulfaate gara kootti koottaa jedha malee ba'aa keessan qabadhaa narraa deemaa jedhe hin jenne jedhaame kanaaf isatti ba'aa eddoo ba'aanuu itti bu'u qaba. Amee kanaaf hundi keessan of qopheessa inni gooftaan Yesus Kiristoos waaqayyoon akka sodaannu ayyaanni isaa nuuf kenname kun ayyaana gooftaa sodaachuu yookaan immoo gooftaa akka sodaannu barsiisudha. Gooftaa sodaachuu jechuun akka waaqayyoo siin jedhetti jiraachuu jechuu malee mana waaqayyooti baduu waaqayyoo irraa nan deema eessa deemtame daawwiti akka allaattiitti odoo samiirra deeme jedhe miti. Osoo bishaan keessa deemu qilleensarra bararee kallattii afraniin osoo hin deeme ati iddoo hin jirre hin jiru jedhe osoo hin dukkannuu na dhoksiti jedhee dukkana keessa seena jedhe dukkanii naannoo kiyyatti maal taate ifa taatiin jijjiiramti na saaxilti jedhame maqaa guuftaa jedhu baay'ee ajaa'iba bardaawe nan deeme jedhe samiirraan balallu achi hin jirta lafa keessa hin deeme achi hin jirta bishaan keessa hin deeme achi hin jirta dukkanni jedhe wayne amee. Dukkanni na dhoksiti jedhee oduu dukkana keessa seenu halkan na saaxilte jedhe halkan na saaxilte na fuun naannoo kiyyatti maal taate ifa taate halkan na saaxile baaseet waaqayyooti na dabarsee na kenne maaliif iddoo waaqayyoo jirutu hunda ifa jiraame waaqayyoo irraa dhokachuu hin dandeessanaame kanaaf waaqayyoo sodaachuun jechuun waaqayyoo irraa mana waaqayyooti hafuun kitaaba qulqulluu dhufu tokko tokko amma kitaaba qulqulluu foon hin dadhabu dubbisi dangoo waanuma bakakkaan dhufe hin qoricha nyaachaa jirta bara dhukkubsatteemi qoo mee namni HIV qabu tokko qoricha fayyadamaa jiraatame. Namni biyya lafaa kanarra jiru fooniin dadhabaa ta'uu danda'a garuu qoricha fayyadamaa shi mangistiin kun HIV madaaniin xaxaqamu jedhama isiin immoo qoricha cubbuu fayyadamaa yeroo hundaame samoosaa sagalee waaqayyoo mee sagalee waaqayyoo jedhame. Waaqayyoo sodaachuu jechuun mana waaqayyooti hafuu kadhannaa dhiisu waaqayyoo na dhagahu eenyu si dhagaalee waaqayyoo kan hin dhageenye ani gurra uumeera hin dhagahu jedhame ani ija uumee ilaalu siin jedhama akkamitti gara biraa deemtu. Nan dhagahu jireeti namni tokko tokko har'a waan baay'ee dhageenya akka bilbilaani garuu immoo of keessan fayyisa qoricha fayyadamaame waaqayyoon waa gargaaru.